Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu dirree TV sa'aatii kanaan isinitti himaa oduu waliin ammoo Anfaa'ami Bakarim. Jilli ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin durfamuu gara Booranaatti imalee jira. Jilli kun wayita Boorana gahuu abbootii gadaa fi hawaasa godinichaan simatamee jira. Jila kana waliin afuyaa'iin mana marii bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafoo, pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa dabalatee aangoonni mootummaa federaalaa fi naannoo waliin imalaniiru. Jilli kun haala miidhaan hongeen uummata keessa jiruu fi giddugala horsiisa sanyii loon Booranaa, mana bultii addaa Yaaballo, ijaarsa galma abbaa kubii curaa inni daawwata jedhame eegamam. Yaa'ii gamtaa Afrikaaf keessummoonni dhufan maqaa gaarii Itoophiyaan duraan qabdu akka hubataniif qophiin taasifamuun himamee jira. Yaa'iin gamtaa Afrikaa 35ffaan hooggantoota biyyoota adda addaa fi gaazexeessitoota dhufan maqaa gaarii biyyattiin qabdu akka hubataniif qophiileen taasifamuu itti gaafatamummaa koominikeeshinii magaalaa Finfinnee obbo Yoonaas Zawduu himee jira. Keessummoonni dhufan magaalaa Finfinnee fi iddoowwan hawwata turistii magaalaa Finfinneen ala jiran daawwachuun Itoophiyaaf ilaalcha gaarii akka qabaataniif haala magaalaan Finfinnee yeroo ammaa keessa jirtu sirritti agarsiisuuf qophiileen xumuramuu dubbatan. Magaalaa Finfinneetti kan taa'amu yaa'iin hooggantoota gamtaa Afrikaa 35ffaan akka milkaa'uuf ministeerri dhimma alaa, ministeera fayyaa, bulchiinsa magaalaa Finfinnee fi abbaan taayitaa to'annoo fi qulqullina qorichaa waliin hojjechaa jiru. Ministeera deetaa ministeera daldalaa walitti hidhaminsa haayiroo daldala ammayyaawaa diriirsuu keessatti akkasumas diinagdee biyyaa guddisuu keessatti deeggarsaa fi muuxannoo naannoleen akka wal jijjiiraniif waltajjii marii gaggeeffamaa jira. Sabri Aadam dabalata qabdi. Daldala ammayyaawaa diriirsuu keessattii fi guddina diinagdee biyyaa guddisuuf walitti hidhaminsi naannolee fi bulchiinsa lamaanii barbaachisaa ta'uun ibsameeti jira. Kanumaa waliin walqabatee waltajjii marii naannoo Soomaalee, Hararii akkasumas bulchiinsa Dirreedawaa akka muuxannoo wal jijjiiraniif guyyaa kana ministeerri ministeera deetaa waliin marii taasisaniiti jiran. Marii kana irrattis kan argaman ministeera daldalatti ministeer deetaan daldala walitti hidhaminsa biyyoottan alaa fi piroomooshinii dhangee baruu akka ibsan. Daldala biyyaa akka bahatti gaggeeffamuu fi hojiilee dhimmoota ijoo hojiilee daldala ammayyaawaa irrattis marii taasisaa jiraachuus ibsaniiti jiran. Isaa walqabateen tokkoffaan hojiin daldalaa kan eegalu ammayyummaa daldalaarra daldala ammayyeessuurra jalqaba. Daldalli kun ammayyeessuudhaaf riifoormiiwwan adda adda taasifamanii kan amma hojiirra jiru tajaajila karaa toorarraatiin hawaasi kennu man isa taa'ee tajaajila hayyam daldalaa galmee daldalaa baafachuu qabu akka inni baafachuu danda'uuf hojiin akka biyyaatti riifoormiin akka biyyaatti eegalame sadarkaa maalii gubbaa akka inni jiru. Keessuma isaa walqabatee Dirreedawaa keessatti asitti ganda jedhanii magaal Dirreedawaatti gandi hundinuu tajaajil kan namni man taa'ee hayyama galmee daldalas hayyama daldalas baafachuu tajaajilawwan karaa fuula weebsaayitii e-tireediidhaan tajaajila 19 achirra taa'ee kan akka argachuu danda'u. Hojii hojjetame keessatti kun fakkeenyummaa waan qabuuf. Tasgabbeessuu gatii magaalaa keessattis haalaan kan hojjetamu ta'us bulchiinsa Dirreedawaatti hojiin isaan hojjetan gaarii ta'us himaniiti jiran. Ittaanee akka biyyaatti akkuma beekamu hojiin haalli yeroo faan rakkoo qaala'insi jireenya faan keessumaa hojiin gabayaa tasgabbeessuu walqabate koreen tasgabbii gabayaa akka biyyaatti dhaabateef naannolee hundaa magaalota gurguddoo hundaa irratti dhaabatee hojjeta ture jira. Isaa walqabatee akka magaala bulchiinsa magaalaa Dirreedawaatti hojii kanaan walqabate muuxannoo hin jiru. Rakkooleen jiran akkuma jiranitti ta'ee muuxannoo jira, fooyyee jira. Hojiin kun fakkeenyummaa qaba. Kanaan wal qabatee hojiin kun sadarkaa kantiibaatti akkamitti hoogganamaa hojjetama jira. Marii irrattis kan argaman itti aanaan biiroo daldala industirii fi investimentii bulchiinsa Dirreedawaa obbo Abdii Mukhtar bulchiinsa Dirreedawaatti hojiin daldala seeraan alaa fi gatii magaalaa tasgabbeessuu keessatti koreen hundeeffamtee hojjechaa akka jiranis dubbatanii jiran. Kan biroo kan waa'ee gabayaa yookaan immoo guyyaa guyyaatti idaamaa ittiin jiru kana
kun hojii ballaa fe'isa. Hojii guyyuma tokkotti gabaanii poolisaa fi maal goone rabbashinii deemu osoo hin taane warraan ekspoort yookaan immoo impoort gootu jira. As machootaa jira. Akka faayonni akkasuma jiran. Akkasumas ammas warraan charchaarii irratti hojjetutu jira. Kanneenis komitee adda addaa ijaarra jira. Kanneen hojii wal marianne. Yeroo amma duraa akkuma ammaa tan idaa deemtu kanatti idaa dhufee ture. Yeroo sanatti jara kanaa hojii wal marii cimaa geessine haala akkamiin hawaasa kanaaf wanti xiqqaadhaan harkachuu qaban waan jaamu irratti dalagaa hedduu dalagne haala saniin manni wanni isaan bitatan haala rakkisaa akka bitatamu godhamee ture san ammaas hojii isaan hojjetamu barbaachisa. Hojii daldala eegaluufis ta'ee keessa turuuf hojiin hedduun barbaachisaa ta'uu akkasuma waliin namoonni muraasni daldala kana irratti akka hirmaatan ministeer deetaan dhangee baruu himanii jiran. Turtii waggaa tokkoof wayii ergaa biyyaatti paayilootii jalqabamee eebbifame raawwiin isaa soofaar nama naannoo 15,000 hin caalletti karaa onlaayin e-tireedii kanaan laayisensi isaa osoo qaamaan hin dhufinuu fagoo taa'ee argate jechuudha. Kun raawwii waliigalaati. Kan namni biizinasii hawaasa biyyattiin kun qabdu. Miliyoona 100 walitti tilmaamuun kana baay'ee xiqqaadha jechuudha. Kanaaf tajaajilli kun. Baatiiwwan jaan darbanitti sababa himatamtoonni fi ragaan dhiyaachuu dhabaniif galmeen himannaa 4,630 addaan citu ministeerri haqaa beeksisee jira. Ministeerri raawwii hojii baatiiwwan jaan darban mana marii bakka bu'oota uummataaf dhiyeesseera. Galmeen yakka falmiin irratti gaggeeffame 26,257 keessaa. Galmeewwan yakka 4,630 irratti himanni addaan citu eeree jira. Baatiiwwan jaan darbanitti yakkoota daangaacaan dinagdee malaammaltummaa fi kanneen biroo irratti falmiin taasifameen galmeen 18,389 irratti murtoon kennamu ministeerri ministeera haqaa Dr. Geediyoon Ximaatiyoos ibsee jira jechuun faanaan biroodkaastiin korkoree gabaasee jira. Kunuunsa qabeenya uumamaa waggoottan shanan as aanuuf deemuuf mata dureen sagantaa seeftineetii bu'aa qabeessa ta'e jehuun guyyaa kaleessaa kilaastara jaldeessaa araddaa malkaa qarrootti eegalamee jira. Kimiyaa Mustafaa dabalataan isinitti himti. Sagantaan baniinsaa hojii kunuunsa qabeenya uumamaa kun kilaastara jaldeessaa araddaa malkaa qarrootti kan jalqabe yoo ta'u jalqabbii sagantichaa irrattis argamuudhaan haasawa baniinsaa kan taasisan biiroo qonnaa albuudaa fi anniisaatti hoogganaan waajjira anniisaa fi bishaanii obbo Ahmad Sayyid akka ja'anitti waggoottan shanan dhufaniif hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa har'a eegalame kun akkuma kanaan dura bifa miidhagaa ta'een akka hojjettan abdiin qaba ja'an. Kana malees hojiin misooma kunuunsa qabeenya uumamaa kanaan dura hawaasaan hojjetamanirraa hawaasni bu'aa gaggaarii argachaa akka turee fi ammaas bifumuu kana caaluun hojjechuu akka qabaniidha kan daaman. Jiraattonni araddichaatis akka ja'anitti hojiin kunuunsa qabeenya uumamaa hoon naannoon keenya akka hongeedhaan hin miidhamnee fi kanaan duraas hojiilee bu'aa qabeessoo ta'an waan arganneef yaamicha nama tokko malee hirmaannaadhaan kan dhufnee asitti hirmaachuudhaaf kakaane jechuudhaan kan dubbatan. Piroojektiin misooma jallisiitiif gargaaru kilaastara waayil araddaa laga odaa gunnunfataatti ijaaramaa jiruu daawwatamee jira. Hoogganaan biiroo misooma qonnaa obbo Nuuraddiin Abdallaa fi keessummoonni biroos hirmaachuudhaan daawwatanii jiran. Samiiraa Yusuf dabalataan isinitti himti. Jiruu fi jireenya qonnaan bulaa jijjiiruudhaaf hongeen akka hin mudanne gochuuf hojiileen akka bulchiinsaatti hojjetamaa jiran keessa biiroon misooma qonnaa bulchiinsa Dirree Dawaadhaa piroojektii kilaastara waahil araddaa laga odaa gunnuufataatti hojjechaa jiran qonnaan bulaan rakkoo bishaaniitiin rooba eeguu qofaaf waggatti yeroo takka oomishuu irra gara yeroo 2-3 oomishuutti akka cehaniif piroojektiin eela baasuun bishaan iddoo tokkotti kuusuudhaa hojjetamaa jira. Qonnaan bultoonni hojii ijaarsa piroojektii irratti arginen hojiin isin hojjechaa jirtan kun hegeree qonnaan bulaatiif faayidaan inni qabu maal fakkaata akkamitti ilaaltan jenneeti gaafanne. Faayidaan haroo tanarraa eeggannu arraaf bukuraa taanullee boruuf lafa bukuraa hunda masnoontu waliin nu geesse jijjiirama guddaanii finneennee waan abdii qabnuuf humna teenyaa fi hirmaannaadhaanis gama hawaasaatiin baay'inaan biradha. Bukuraadhaa bakka duraan bishaan hin ga'in qattituma daareektii akka deeme wal nu ga'u bakka maaganni ga'inis maagadaanis nu ga'inii bakka haroon hanqattees haroodhaanis itti nu dabalanii bakka barbaachisu hunda'u bukuraa araddaa teenyatanaa fi ganda keenya keessaa ni dhabamsiifneenii.
galatoom tunja waan kana nuude harootan nuude asmo fiiru fa galatoom tu tadruati itti anse dugwaada lafada bishaan ngayin itti nuudani harootan afdani dugwaada bukhru arragar masnu nu jiru jallisi dan dugwaada qacelotti waan kana dugwaada akanti fayedem qudura fi mudura kana itti oomisha tuuraf akata tinu nuyanu nuwaadun kun ha galatoom nu jeng dugwaa bukhru arral dugwaada kharaad duan aadaat heen ragar ambayati nu jiru mu jijiramu kun waan bareeda amma sa dugwaada harada tamatin dafani ma bishan kun dugwaada har lafa bukhra san dugofini waati matin maunta omsha ka ka tu dafwan kan dafani ya tamatin nuwaadu kun hagal to munni da o teblan kan ya dugwaan kan arkate gammachu da wan kan dugwaada akani jijidam naje na muwaadu khanafu wan kun bareda nya tun ka kharabratin omsha fi omshtumma guddisu fi jirenya qote bulaji jiru daf miso majalisi ti faydamun kun hika akkamisini fkhanna gafi jattu fi garafu ladruati omsha fi omshtumma khaysan guddisu dan halitti gara magala geestani gurgurachun jirenya khaysan khangu yangu yadait mulata akkam qabdan projecti khanaratti jannin shafi omsha fi omshtumma ratti irina dinagde aradda tenya fi nanno tenya kadire da khaysa jirulle parsanti dibarra saddetami shan gara bukhra ramasno jijirudan economy hawasni tanya kun bayina na korato hawi guddare kamne chuhen khanafo projecti tanafi bishan kunis hiyuma fi bukhra biyetenya khaysa jirtu dibari badda bamsisani qote bula khenya gara durumat ni qesisan jenneti hawasni ballanis abdi guddodarra amamboda tenye robe gudafi bishan damneyne hududubati afin safi honge belara barara mudaf hawasni khenye gutu gututti aka gande boruti fi aka radda wa elitis qopi balla da kamna to kan ta hanat to misho gusadi afur yoni arka na ye ni khunu ya dum khun breda tunde se fu khunu woni jallisin khun buha qabu amma ammati amma mu yo hawi shanyi firtama bati sadi din argamtu sani nakalti ka jallote fayida mu dandan amma to gusadi ni arka janani ya ni qaba la ichu daawanna projecti miso majalisiif gargaaru kanarratti arkamu hojicha kan daawatan hoggonaan biiroo miso muqonnaa obbo Nuruddin Abdallaa gamaysaaniitiin projectiin kun oomishaa fi oomishtummaa guddisuu fi hawaasni keenya rooba qofa eeguu hin qotanneef waggatti yeroo lamaa fi sadii oomishattuu akka dandeeyaniif hegaree qonnaan bulaa keenya kan miidhagsuudha projectiin kun baajata buddaadhaan hojjetamaa jiraas jaan akka walii galatti mulchiinsa diree dhaawa keessatti hojiin misooma jallisii keessattuu qotee bulaan keenya waggatti yeroo lama oomishuu akka danda'u rooba qofa eeggatee oomishuu irraa misooma jallisiitti fayyadamee waggatti hara lama oomishee wabii midhaan nyaataa mirkaneessuu akka danda'u godhuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa jira jechuudha. Xiyyeeffannaan keenya guddaan jallisee hojii walqabatee piroojektoota adda addaa qopheessuudhaan araddoota baadiyyaa qabnu keessatti hojii bal'aa hojjetamaa jira. Bara kana gara hektaara 324 kan ta'u gara misooma jallisiitti naquudhaaf piroojektoota hedduu qorannee hojitti galchaa jira jechuudha. Kanas kan arra gartan kun isa keessaa isa tokko jechuudha. Kanaaf hojiin kun oomishaa fi oomishtummaa dabaluu keessatti shoora guddaa taphata jechuudha. Kanaaf jallisii irratti xiyyeeffannaa guddaa kan inni hojjechaa jira. Kanaaf qotee bulaan keenya misooma jallisiitti fayyadamuudhaan jallisiin kun ammaas bishaani. Misoomni hundi jalqabni isaa bishaani. Bishaan kun akka dhufu, bishaan kun akka guddatu, bishaan lafa keessaa akka gabbatu godhuudhaaf hojii misooma sulula keenya murteessaadha jechuudha. Kanaaf sulula keenya hojjechaa bishaan jallisiitti fayyadamaa uummanni jiruuf jireenya isaa akka fooyyeffatu wabii midhaan nyaataa isaa akka mirkaneeffatu godhuudhaaf sochii guddaa godhaa jira jechuudha. Akkumaan si ibsetti amma dura naannoon kun jallisiitti hin fayyadamu akkuma agartu rooba eeggata. Kanaaf oggatti tarama takka oomisha jechuudha. Kanaaf bishaan eela gadi fagoo qotuudhaan eela san qonnee asitti bishaan san kuufnee akkuma agartu kanatti amma araddaan tun hektaara 30 hojii ammaa dalagame kanaan hektaarii 30 kan ta'u kana jallisii seena jechuudha.
projectin kun yero ta kega tumore moy boda aradda le heddu fi abba warra le heddu hangargaru fi khanjijiru ta huda mulisa ta wanna project chatif ministera misoma malaka federal rise khaysu moto du fandabalate ogona biro misoma konna bulchi sadire do obunuruddin abdallah fi hojjetoni biro konna dimilalatu tokoto kofi qamni mediatis irratti hirma chudan project cha dawotani tijran Godina Alargelita Ana Tullo Magala Hirna Hospitala Hirna Kesati Hati Tokkum Daima Lamak Amatokko Irratti Walitti Matanani Jiran Daun Ogeyin Fayya Hospitalicha Hime Jiram Tati Akkana Altokko Tokko Waan Umamuf Hawasni Akka Abarsat Ilalu Akka Inkamne Ogeyin Fayya Damani Jiran Gabasan Kenya Juar Mahmat Akkana Tikindese Godina Hararge Lita Ana Tullo Hospital Magala Hirnatim Hati Takka Da Immallama Walitimatanan Kales Wareboda Dahunisi Dagehamem Nus Gara Hospital Magala Hirnat Bilbiludan Doctor Specialisti Wal Ans Bagaksani Iyalu Hospital Hirna Doctor Anwar Hamid Dubartitan Desisim Tate Umame Akanuf Odesuf Gavanim Wanita umumnya itu ada koda, kami sani wali jira. Sarol ini nama gara-gara matani sarkas, kumpisani dinu gara-gara. Aye. Namu kah maja jura. Namu malam. Namu dalam anu ama, orang ama gara negara jiran. Lubu kau ini negara mana? Ama. Iya jadi amade biarlah cuci ini ada banyak dan basu tuh. Kalau sabo tuh ada, iya kau mana? Mana negara mana? Pasti negara kerja jadi ni juga. Taten akkana hun akka sainsiti malakamin umamu akka dandewle acuma nuf odeyse jiram. Lakku kasorama tu jiram. Haye. Kankille takkarra umamu fi kankille garagara jirra umamu. Lakku kille gos takkarra umamu tu. Identical tu jenai. Identical tu inin tu ni senyum korma tu ki senyum dalada. Ega senyum korma bahe uso senyum dalada. Kaksi. Sembilan orang yang kau turut ada. Identifikasi ini tanah jadi sudah tak kira tak kerawu muda. Karena ilmu sukan itu matan dia umum mula kaji. Normalnya tu ini orang itu ni. Kuni mau kau warga bosu pun ada. Tua kau fakir sama makan sa kan lama warga badan kau mayu kau warga badan tak ada. Tua kau fakir sama. Karena kun nama kanu zonda, kita afur sam afur sedi operasi no jadi lagi sebenga. Karena so operasi no mau jadi tu. Iro jalan kawatik nak kun nama kawal kawatan kun. Aye. Iro jalan kawatik nak kun nama ga. Malabagaksani iyalun, daiman dalatan kana hati desi, wait agesuf, mati nisani imalmana rifachu kan kanutime, Doctor Anwar, taten akana kun science in one umamanif. Ak abar sati hawas ni fuh lecu hingga wujud curanis himet jiram. Edu ni ribat awak ni akan awak ni ada orang tuh. Akuan abar sa akuan awak ni haman topu memet jilalani. Tadi ni ada tu koyo kan tadi umur awak ni ada tu koyo visan ni ribat ni. Ni gunu ka reassure wanjam jira. Tadi ada mana awak ni abar saja menjuru. Abar tu awak berarti tamale. Kuni saintifikari wanu mat dunia gubetti umamuda. Ijira, dabri ni erkama. Wanu majiru korakon kawat. Aku ogesi olanan hospital lahirna Doctor Anwar nutihime tiyotihim. Halak abatama amman tanajirun. Ega dalatan saadi dami afurkan dabrefi. Halifayyasani abdachi saatahu nutihimudan. Taate wan akkanahun ni umamanjachudan mirkanese tijiram. Atahu tigaru charra lubunjirachu isani. Tursi sudaf malabagaksani yalutin daimman kana addabasun barbaachi saadajam. Sadarkabi yakhenyati ammantan wal ansi bagaksani yalu daimman addabasuda yalami khan himbeini taw isaatin wal kabatim kamotni garagara tunsa taasi sudan. Lubbu daimman kana bararudaf garabiyya ala demani wal anamu akkakaban tunsa gafate tijiram. Wali nagati jizidako?
biyeen keessatti humna qabaatanii ijoollee san kofa kofa opereeshina godhanii fi jiraachisuu dhabuutu dhagame. Soomni jiraate gara biyya alaa gargaarsifamee fi addaan baasanii gaarii ta'a. Yoo danda'an nu gargaaranii haadha sanii fi daa'imman san gargaaranii karaa biyya alaatti oofanii opereeshina osoo godhamee fi bareedaadha. Lubbuu isaanii kan dhaban ta'e yeroo dheeraa booda. Innis wanni irratti nu gargaaruu dandeessan san anaawus nu godhaa ispoonsara yoo arkanne. Kara biyya alaa erginee kophaa kophaa isaanii akka opereeshina godhamuuf silaa ta'ee gaariidha. Daa'imman lakkuun walitti maxxanan hospitaala Hirnaatti yoo dhalatan inni kun isa jalqabaati kan jedhu Dr. Anwar. Maatii kanaaf daa'imman kun dhala 4ffaa ta'uus nuuf mirkaneesseeti jira. Jala bultii ayyaana bara haaraa saba Geeda'oo daraaroo naannoo saboota sablamootaa fi uummattoota kibbaa magaalaa Diilaatti marii saappoozeemeetiin kabajamee jira. Marii kanarratti barreeffamoonni aadaa fi afaan sabichaatti xiyyeeffatan jam hayyoota yuunivarsiitii garaagaraatiin dhiyaatanii jiru. Jalqabbii saappoozeemii irratti haasawa kan taasisan itti gaafatamaan waajjira aadaa fi turizimii godina Geeda'oo obbo Yoosef Maaruu Ayyaanni Daraaroo yeroo ammaa kana hambaa UNESCO ta'e akka galmaa'uuf adeemsa dhumaarra akka ga'e eeranii jiru. Milkaa'ina isaatiif hunduu akka tumsu gaafatee jira. Bulchaan itti aanaa godinichaa Dr. Zinaabu Waldee uummanni Geeda'oo aadaa bulchiinsa ammayyaa fi mala qonnaa boonsaa osoo qabu waggoota dheeraaf beekamaa hin turre jedhan dhaloonni amma aadaa kana beeksisuu fi kunuunsuuf dirqama dachaa waan qabuuf tumsa isaa bahu akka qaban jechuun dhaamee jira. Ayyaanni daraaroo ayyaana roobni roobee midhaan daraaree gahee galatni rabbiif itti galfamudha. Ayyaanichi yeroo hunda ji'a amajjii keessa guyyaa abbaan gadaa murteesse kabajama. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuleen keenya sa'aatii kanaaf qabanne kanneen hagaammaa isin bira gahaa ture kana fakkaata qophiileen hafe itti fufuu waliin turtii gaarii.